Kabajamtuu san keessa Qur'aana kana buufne yaa Nabi Muhammad wajaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wamaa adraaka maa laylatul qadr. Sa laylatul qadrii maaltu si beeysise ni beeytaa isa dhugaa. Dubbii haqiiqaa nama hubachiisuu deeman itti deebi'anii nama gaafatan. Wamaa adraaka maa laylatul qadr. Laylatul qadrii kana dhugaattuu maaltu si beeysise hin beeytuu sitti himnaa dhaggeeffadhu uummata keellee barsiisi jechuudha garte. Laylatul qadri khayrun min alfi shahr. Bar halkan laylatal qadrii yookiin halkan ulfaattuun kabajamtuun mu'minni ittiin kabajamu sun yoo ka arkatu taate halkan gartanii ji'a 1000 ibaadaa godhuu irra caaltuu jeela. Ji'a 1000 wal qixxoo ittiin jennu. Ji'a 1000 irra ka caaltuu beeki jeen. Sallallahu alaihi wasallam rasuulli keenya kanaafi halkan gartanii kurnan duraa gartee ramadaana irraa kurnan duraa ta'anii Jibriil dhufee kurnan duraatii mitii barii yaa Nabi Muhammadu halkan filamte suni jeen. Haya je'anii kurnan jidduu ta'an Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Kurnan jidduutii mitii bar bakki jajjabduun jirtu sun je'een. Laylatal qadrii caalinuma itti himan malee waqtii isii itti hin himne ture duraan. Kanaaf eegasii Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam eega Rabbiin haqiiqaa isii ibseefi halkan laylatal qadrii gartee keessa barbaadan kurnan boodaa keessatti ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam qooda khayrii guddoo tanaa ofiifillee irraa fudhatanii ummataafillee dabarsanii Hiya isiin sun khayrun caaltuudha ol fuudhamtuudha min alfi shahar ji'a 1000 Rabbiin gabbaruu irra jirti halkan tokkittiin sun ji'a 1000 jechuun ama 83 fi baatii afurii akkana taqriiban ni geessi jechuudha kana gartee hojii taqabbalame ibaadaa taqabbalame kaati nama jannataa itti taatu halkan tokkoon santu ka baatii gartee 1000 yookiin ama 84 fi baatii sadihii irra jirtu Rabbiin leelatul qadrii keessa nuu kaa'e. Waan ajaa'ibaa bakka tanatti wannan isin dammaysuu barbaadu lubbuu tiyyaa wajjin maaliifi laylatal qadriin tun halkan kurnan boodaatii filamtee naan ja'a. Gaafiin agartanii bareedaadha. Jawaabni isiilleen akkana akka ulamaan hedduun ja'anitti. Hedduu namni gartee Rabbiif jecha ta'abee Rabbiif jecha if qulqulleessee Rabbiif jecha juhudii baasee tattaaffii adda addaatiin argitanii dadhabbii adda addaatiin sabrii adda addaatiin ibaadaa godhe galanni isaa gartanii eega dalagaa oolan galgala damoozaa argatanii yoo gartee ibaadaan kee ka halkan kudhan digdamaa dabre sun rabbi birattuu ka qeebalamee nyaata keetirraa dhugaatii keetirraa du'aa'ii keetirraa sodaa kan keetirraa toobaa ati rabbiif deebiterraa of qopheessaat of qopheessiterraa rabbiin laalee sirraa jaallate amma halkan gartanii badhaasa qoodanu jechuu leelatal qadriin jechuu kaatammoo halkan san keessaahu 21 23 25 27 29 keessa gartee qooda kana fudhachuu dandeessu jechaadha. Kanaaf Rasuul Rabbi irra guddaa isii 27 keessa barbaada nuun jedhe sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf Laylatul Qadrii namni hundin harkatu obboleeyyan kiyya. Hujii ati Rabbii wajji qabdu. Bal inuhu ulamaan gariin maal jedhan yoo baatii 11 jiruu kee Rabbi sirraa jaallate halkan agartee Ramadaanaatiif Rabbi si afaa. Halkan Ramadaanaatiif Rabbi si qopheessa. Inuhu halkan digdamman duraa ka dabre yoo inuhu Rabbi juhuuda kee tattaaffii kee jajjabduu sirraa arke halkan kurnan boodaati si qopheessa. Inuhu yoo halkan kurnan boodaa tattaaffii addaa ati goote ammallee halkan lailatul qadriitti si qopheessa. Laala gartee musalsalaat alkhayr jedhan. Yaani gartee walitti fufama gartanii barakaa jechuudha gartee. Kanaaf Rasuulli Rabbi hadiisa gartanii hubatamaa ta'e keessatti sallallahu alaihi wasallam Rasuulli Rabbi ajwadu min arriihi almursalaa jedhan. Ajwada bil khayr khayrii dalaguu keessatti khayrii dubbachuu keessatti waan Rabbi jaallatu godhuu keessatti akka qilleensa gannaa ka gadhiifameetii jaan gartee. Allahu akbar. Muuminni akkas ta'uu qaba jechuu ergamaa Rabbiitti hidhatee. Kanaaf agartanii wafii Ramadaana halkan Ramadaanaa ammoo ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam irra caalaa gartanii agartee yeroo biraa irra caalaa gartanii juhuuda godhaa tattaaffii guddoo baasaa inuhu halkan digdamaa keessa waan hin goone halkan kurnan boodaa keessa godhaa jaallalama bakki tun gartee dubbii amma dubbanne kanaaf daliila taati ragaa taati jechuudha obboleen kiyya yoo rabbi biraa kaawaa haa qabaannu taate yoo rabbi biratti haa milkooynu jenne yoo duniyaa fi akiraan keenya haa toltu jenne obboleeyyan of jirjiiruu nu barbaachisa لأن الله جل وعلا يقول في القرآن الكريم إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإن الله لسميع عليم Rabbiin ka waa arku ka waa beeku tahee jira waan agartanii isin keessa jirtan rakkoo kee taanaan waan haajaa sitti jirtu taanaan wanni rabbi sirraa jirjiiru hin jirtu kadhataa ooltullee haga tofii keetii of jirjiirtutti jaallaan kanaaf of jirjiiruun dirqama nu taha rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam hadiisa gartee hubatamaa ta'e keessatti laa yakun yawma sawmikum wa yawma fitrikum sawaa guyyaan isin soomana qabdanii fi guyyaan isin durii soomana hin qabne akka tokko hin taane adaraa isinii kennadhaa jedhe lianna kanaafuu guyyaan namni waa barbaaduuf Yeroon rafaniif yeroon dalagaa wayi takka, yeroon gammachuutiif yeroon rifaatuu wayi takka, yeroon harkachaatiif yeroon dhabaa takka, yeroon beelaatiif yeroon quufaa takkaa miti. Kanaafuu gartee halkan laylatal qadrii halkan jannatatti barbaadan obboleeyyan kiyya. Halkan gartanii shaabbaa yookiin gartee maalummaa gartee amma baatii 11 ati gartanii jiruu kan kee khatmaa itti gootu. Kaa gartanii lawhal maafuuz irraa galmee rabbii guddaa sanirraa Jiruun tantee kaama tokkoo gartee liistiin ama tokkoo sii qoodamu. Kanaaf Rabbiin guddaan ayata Quraanaa keessatti fiihaa yufraqu kullu amrin hakiim amran min cindinaa innaa kunnaa mursiliin rahmatan min rabbik innahu huwa samii'ul aliim. Rabbiin guddaan nuun jee fiihaa halkan Laylatul Qadrii keessatti yufraqu adda qoodamaa murtiin keessan isinii dabra je. Kullu amrin hakiim amriin cuftinuu ka murtaa'e Rabbi bira. Eessa murtaa'e? Lawhal Mahfuuz keessatti osoo ati hin dhalatin baatii 4 garaa haadha keetii keessa jirtu qalamii malaayikaan sii katabde jira. Jiruu teetiif waan si barbaachisu hundaa'u Lawhal Mahfuuz keessatti Rabbiin sirrii ofii keessatti galmee isaa addaa keessa katabatee lafaa qaba. Gaafa ati dhalattee gad dhufte waan liistii amma tokkoo Lawhal Mahfuuz keessaa laalee namni kun jiruun isaa akkana, argannaan isaa akkana, dhabni isaa akkana, maal isitti mee lakkaa'u. Hirriba keetiif ciisa kee, kofla keetiif gammachuu keetiif rifaatuu kee achi katabamtee jirtu liistiin amma tokkoo halkan Laylatul Qadrii si gabbaati. Fakkeenya amma Ramadaana jirra. Amata dabre Laylatul Qadrii halkan sana amanni amma keessa dabarre kun halkan gaafasii murtaa'e. Yoo jiruun tantee gartee ka Rabbii wajjin jirtu taate Laylatul Qadrii gad deemtu tanallee Rabbi nu haa kennu halkan sana liistiin amma tokkoo ka gad dhufu sii murteeffama jechuudha. Mee maaltu si haa murteeffamuu feeta duuba? Bakki wal gaafannu tana. Bakki an lubbuu tiyya gaafadhu taatillee lubbuu tee naa gaafattu maaltu si haa murteeffamuu si gammachiisa? Atuu ni beektaa tana siif hin dhiisa namni sirra si jaallatu hin jiru. Kanaaf obboleeyyan akhiraa amrii gartanii Laylatul Qadrii, amrii Ramadaanaa, amrii Rabbitti deebi'uu, amrii tawbataa, nyaataa qophaa'uudhaa fi uffataa qophaa'uu fi mana qopheessuu fi waan adda addaatiin shaagaluuni duruu jira obboleeyyan kiyya. Kanaafuu laakiin qopheen Ramadaanaa waan kanan ta'in nurraa fedha. Nyaatan qopheeffatinaa jechaa miti, namuu numa qopheeffata yoon qopheeffatin jedhanillee. Laakiin qalbii qopheessuu qabna, arraba keenya qopheessuu qabna, ibaadaaf zikriidhaa fi xa'aa Rabbiitii fi Quraana qara'uudhaaf qopheessuu qabna. Akkasuma obboleeyyan keenya ija keenyaaf gurra keenya gartee qopheessuu qabna, ibaadaadhaaf qaama keenya qopheessuu qabna, halkan dhaabbachuuf guyyaa soomanuu qopheessuu qabna. Rabbi warra qophee akkasiitiin qopheeffamee akkasuma gartee badhaasa isaatiin badhaafame Rabbi nu haa godhu. Aamiin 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 Allahumma aamiin. Haadaa wa salli Allahumma ala Muhammad wa ala aalihi wa sahbihi wa sallam. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Odeeffannoo amanamaa argachuuf Islaamummaa karaa sirriitiin hubachuuf waan isin dhibeef deebisaa olamaa'ee argachuuf appilikeeshinii Nuural Hudaa daawunlood godhaa. Apple Store fi Google Play keessas ni jira. Daawunlood godhaa irraa fayyadamaa. Nuural Hudaa soora qalbii Musliimaa.